Abshaalummaa dhiiftii qoontaa demmasee bishaan hambisaa jedhan. Ayyuu maa inni abshaalummaan kee kun si baasaa hin ta'a. Maa inni ayyu waan isaa inni hin taphachaa amma wanta akkasii hin ta'a. Akka itti walitti taphachuun akka itti wal miidhuun hin ta'a ayyuu. Feekin akkasitti jiraatan hin ta'a ayyuu borsi dhiba. Har'a miti borsi dhiba ayyu. Saidoo miidhuuf deemtaa ati? Hin jaallattennaan. Maa inni ati abshaalummaa kana eessaa bartee? Oromoon illee abshaala ta'uun ba'eessa. Oromoon abshaala ta'uun ba'eessa. Gaariidha. Nu boonsa. Itti boonna. Nu boonsita. Garuu immoo ilmoo Oromootti abshaalummaan taatu. Ilmoo Oromoo irraa maallaqa hin nyaattu. Dhiira Oromoo irraa maallaqa hin nyaattu. Deem warra kaan irraa nyaadhu. Abshaalummaa diftii kontaa dimmisee bishaan hambise. Ammas irra deebi'een jedha. Maal jechuu keeti maal yaaddee? Oduu kee quba qaba. Waa hunda quba qaba. Waa hunda. Amma dafi na dubbisi si dubbiseen jira keessaan. Ani hojii kee beektaaf na baqattaa? Hojii kee beektaa mini? Inni isin akkatti ummata burjaajesitaniif maali? Viidiyoo kanaan dura gadhiistanii. Kaameeraa qabdu miti gad teessanii viidiyoo bareedaa hin daladdanii. Namni tokko lama yoo nama keessaa dogoggore hamma saba amma kana taatanii viidiyoo waraabdaniitu kaameeraa maali? Obboleessa Sa'idoo Samooluu Ooshee Ayyuu namni amma kana ta'e dogoggoraa? Nama akkamittiin viidiyoo ture gadhiisee uummata torbee 2 barbaadaa ture burjaajessa. Sanuu immoo abshaalummaa ati Sa'idootti fidaa jirtu nun baasu. Ilma keenya. Atillee intala keenya. Atillee miidhamuu hin barbaannu. Sa'idoon illee miidhamuu hin barbaannu. Amma Sa'ido kara gabaabaa mucaan kun waan sitti deebiteef hin beekta. Ati gowwaam akkamiitii? Kaleessas dheengaddas hanqaf goote hammatte. Attamii waan saayii ijoollee miira keessa hin galchinaa qala. Nuti nutillee dulloomnee jirra. Nutillee jireenya fixannee jirra. Waa hunda arginee jirra. Ijoollee shamaratu isin jala yaa'a. Ijoollee dubaraatu isin jala jira. Nutillee nama guddaan kun namni umurii 40 ama 40 50 kun isin jala taa'uuni nama guddaadha. Nuti hin saalfattanii? Gaafa akkasitti qif gootanii wal hammattan, gaafa akkasitti walitti marmitan. Namni akkamitti miidiyaa irratti wal hoossa? Hin hoosse bar, hin hoossite bar. Maan ta'a nan bade maama kana balleessitan. Nan bade, nan bade, nan bade, nan bade haadha kootii nan bade, nan bade. Kanaaf egaa Saidoo hin goyyoomin. Qabdii qabaannaan jiraannaani fuudhi. Hin jiru taanaan deebisi. Galchi haa galtu bakka duraan qabdi. Duraanii qabdi. Kabaja yookaan durbummaa kan jedhamu qabdi. Amma kan isheen sitti dhuftee fi durbummaa sanatu balleessitee dhufte amma. Durbummaa hin qabdu taanaan galchi. Qabdi taanaan immoo ifa sabatti bahi himi. Dubbadhu. Kaleessa dheengaddayyuu qaanoftee si qaanessiteetti waan ta'eef amma immoo Ayyuun durbummaa qabdi kabaja qabdi taanaan ba'iitii ba'iitii dubbadhu himi. Dhugaa ba'iitii dubbadhu himi. Hin sodaatin. Qaanyii yookaan saalfii hin qabu. Durbi yoo durbummaa qabaatte kabaja qabdi. Dhugaa rabbii atillee kabaja malee abshaalummaan sitti deebite ayyuun. Hee? No. Ani bakka dhugaan jirtun dubbadha dhugaa rabbii. Bakka dhugaan jirtun dubbadha. Waan dhugaan dubbadha. An kaleessa dheengaddas maallaqa naa mallatteessuu didde jedhanii badanii jedhan quban qaba. Ani kolfee waan hin dubbadhuuf ijoolleen kun nan amantu. Nan dhageessu illee jechuudha. Kanaafuu ilaali. Ilaalteetta miti? Ba'i dubbadhu. Argite miti? Qabdi moo hin qabdu dubbadhu. Ifa nuuf haa ta'u nuufillee. Hin qabdu taanaan gashi. Deebisi gashi. Akkuma jette durba baay'ee fuuta galchi ayyuu. Haa galtu. Hin qabdu taanaan haa galtu haa deebitu. Hin ta'u. Qaldiin akkasii hin jiru. Hayi walitti taphachuu, walirraa maallaqa nyaachuu. Deemi warra biraarraa nyaadhu. Warra soddaarraa nyaadhu dhugaa. Nyaadhu isaanirraa. Warra soddaarraa nyaadhu. Dhugaan gammannaa silaa. Deemi isaanii wajjin akka deemiiti isaanii wajjin akka waantiyyaa kana itti viidiyoo hojjedhu. Viidiyoo jechuu beeksisa. Beeksisa mastaawoqiyaa hojjedhuuti akka waantiyyaa kanatti maallaqa irraa nyaadhuuti badi. Dhugaa badi. Malee Saidoo irraa nyaattu biyyeen naa nyaatu nyaattu Saidoo irraa. Maa gowwaa maal ergattee boo? Maa gowwaa maal ergatte? Dheengaddas inni ati qorichan dhugannaan si fuudhe. Amma immoo abshaalummaatti fiddee. Durbummaan qabdu ta'ee abshaalummaatti fiddee maallaqa isaa irraa hirachuuf harraabsiifachuu dhufte taanan haa hin barbaachisu inni akkasii. Kanneen gadda kaleessa si gaafachaan ture. Harmee si gaafachaan ture hin beekta. Quba qabda. Sitti himaniiru harmeen. Amma immoo hin ta'u haadha kooti hin ta'u hin nyaattu Sa'idoo. Sa'idoo qoradhu background dudduuba jiru qoradhu. Abidda mucaan kuni qoradhu abidda ayyuuni abidda qoradhu. Qoradhu abidda. Prank dhati tokko tokko prank prank duute sinaa godhu prankiin maali? Tokko tokko immoo maal naan jetti prankiin keessan dhumatee jira. Diraamaan keessan dhumatee jira. Ati bor maal hojjetta gaa? Adabadhuu taa'i gaa. YouTube cufuu ree? Dassi haa jedhu hin gammadda YouTube cufuu. Sayidoo faa malee viidiyoon hin jiru cufuu. Cufuu hin jedhu. Maal wanniin koon jiranii Ruuttaa fa Birishiin koon jiru bar Ruuttaa fa Birishiitti deeffadheen hojjedhu. Waani waan nama aarsiti ijoolleen tokko tokko. Maa inni keessa baatanii maani wanni korraan hojjedhu dhaqe. Maashinii maakii fi ibsishaan koon jiranii maa Sayidoodhaa fi Ayyuu duwwaadha kan jiru. Maakii fi ibsishaan hon jiranii isaarraan hojjedhu. Bori maakii fi ibsishaan har'a galgala game qabu kottaa. Kaardiin koo eessa bu'ee joo nan badee. Maakii fi ibsishaan isintu dubbii kaasee dubbii natti kaaftan. Meerree kaardiin maakii fi ibsishaa qopheeffattanii game qabu. Garaan na gubataara bakka itti goruu wal'aale joon jaara dhugaa. Game qabu maakii fi ibsishaan. Meerree kan ibsishaa biyyeen na nyaatte laa kun kan maakiiti. Kuni waraqaan kuni birriidha. Wayyee ijoolleen irraa qabattee biyyeen na nyaatti dhugaa rabbi. Ganaatti guuta borii itti guuteen bitee bor ganamatti har'atti guuteen bitee keewwadha beektaa akka erguun nan rakkifnetti bitadhe keedha nan badee. Maaloo kan ibsishaan badee. Nan badee. Maaloo nan badee. Maaloo. Kaardii koo qopheeffadheen jira. Game tapha qabu qabu. Qobbirri isaa sitti argisiisa. Laa kuni kan ibsishaati laa kun kan ibsishaati. Kun immoo kan maakishaati. Maakishaa koo maakishaa koo. Qobbirri isaa sitti argisiisa malee hin argisiisu dhugaa. Hin qabatti ijoolleen hattuudha. Laa kun mul'atu wayii. Gaafa mul'atu gaafa mul'atu. Kun mul'atu. Nan badee lakkoofsa isaa irraa duraa qabatti ijoolleen. Laa kana mul'atu. Lama. Sadi. Kunoo. Kuni kan maakishaati. Bornaa argitu ishii. Surprise ማኪሻ ኢብስሻ እወድሻለሁ እኮ ነኝ። ልጆቼ በጣም ወዳለሁ እኮ። Ganamatti guuta. Ganamatti guutee bitadheen ol keewwadha giiftii. Dirqama bitamee kaawwamuu qaba. Ijoo surprise godhaa akka kottaa maakii fi ibsishaa. Dhugaa. Kottaa kottaa YouTubeiin isaanitti deebi'uun hin oolu booda. Surprise kana immoo eenyurraa argattu beektu? Sabboontuu Wallagga Lixaarraa argattu surprise godha maakii ibsishaa. Qopheeffattanii dhugaa. Qopheeffattanii ani qopheeffadhee egaa qophaa'aaf jira ishee. Gammadaan jira. Ibsishaa gara ibsishaarran goramu lapheen na dhikkifatti kaa yaa rabbi kee. Gara ibsishaan goramu gara maakiitiin goramu. Harka caalu eenyuudhaan kennare isaan lamman qixxeen jaalladha akka hin godhun nabi bara. Wallaahi nan dhiphadha dhiphina guddaa keessan jira. Hedduun jaalladha. Yoo ibsishaan mo'ame nanaara. Yoo maakiin mo'amte nanaara. Maal akkaman godha? Lachuun isaanii immoo jaarsaaf jaartiidha akkamitti na harare? Gara beetta bu'an maakii biran dhaabbadha. Gara beetta ba'u maakii biran dhaabbadha. Rakkoo rakkoo bara maalan godhare? Durba kaa isheen immoo mo'amte immoo qiriin jedha. Isheen durba inni haa mo'amu dhiira mo'amuu qabaayyuu ibsishaan mo'amuu qaba gara maakii goraa ishee hundi keessa. Ijoolleen na daawwatan yoo jiraatan maakii maakii ibsishaan group hidhateera keessaa. Maakiin hin beektu ibsishaan group hidhateera. Gara maakii goraa ishee hedduu jaalladha ijoollee isaa. Kanaaf iyyuu itti qophaa'aa ishee itti qophaa'aa game isaaniitti qophaa'uu qabdu okay galgala bor sa'aatii 5 irratti girindis girindis akka dhimma wayii qabu nan gammadaara dhugaa rabbi.